Kama ada sarai koshe. Tunggu. Jarjarum ko mali rom ke uniga Bifo. Daawwattoonni koo nagaasiin jechaa jiru. Nagaa buna keessa kan guban buna danfisaa jirti biiftuunarra. Channel kanaaf araa warri taatan subscribe godhaa. Gara maatii keenyaatti makamaa isiniin jechuu barbaanna. Caamma sana fudhacha'e. Bara gulaatti. Amma bira keessa buna danfista. Danfi bunni kee gubatee. Daawwattoota keenyaa kunoo biiftuun buna nu danfisaa jirti suuqii keessatti jechuudha. Intala kun ogeessifannee guyyaa arfaffaa buna nu danfisuu isheeti. Guyyaa arfaffaa miti biifoo kan buna nu danfistu. Mee daawwattoota keenyaan nagaa inka. Ayya shabar kafulee kayyamtoota fi daawwattoota. Leensaan damuudhaan. Leensaan damuudhaan. Akkam jirtu faamilii keenya. Faamilii keenya. Jirtu isti Ingilizanyaan nagaa gaafadhu. Gaafadhuun beektawa. Ingilizanyaa fixee jirti keejii 3 taatee jechuudha. Keejii 3ffaa taateetu Ingilizanyaa sirriitti taasofti. Yoo taphataan Ingilizanyaadhaan taphatu yoo fiigan Ingilizanyaa walitti taasa'u sirriitti beekti jechuudha. Kun har'a buna nu danfisaa jirti. Buna ishii kun akkasitti akaa'aa jirti. Waaw dhugaa sirriitti nama boonsita biifoo koo nama boonsitaati. Bareedduu koo. Goobas saree kiyya. Asay ka waillee xaalli gochaa maa deemka. Dubbachaa maa hojjedhu ka. Garuu buna kee kan gubu. Naa akkasidha. Har'a buna nakaa haadha kootiif buna danfisaa abbaa koo haadha kootiif jedheen. Abbaa kootiif haadha kootiif buna danfisaa. Mulee fileessaa kootiif nee buna danfisaa. Buna fileessaa buna danfisaa. Jedhiin ka. Akkami buna danfisuun maal sitti fakkaata? Namatti tola moo namatti ulfaata? Namatti hin tolu. Namatti tola. Dhugaa? Amma bunuun bichaan aadaa danfiste biiftuun beekumaan hojjechiisuu dhiise. Daa'imni daa'immaa ishiitti cabnaan sirrii miti. Suutuma jedhanii yoo danfise. Isa kanayyuu ofishiitiif diddeechuudha. Mee biifoo sirriitti akkaa'e. Xiqqoo si'i nafa xiqqoo ishee. Sochoosee. Kunoo bunayyuu dhugaa diddeetu malee bunayyuu danfisiisuu hin barbaanneeni. Garuu danfisu malee jette jechuudha. Danfisu malee jettee diddee. Achummaan ishinuu danfisee nan immoo maarbeetii seenee bahee biddeen tosheen bahee kanaaf dadhabeen bahee jechuudha. Kanaaf kunoo buna nu danfiste sareen koo damma wayiiti mucaan kun jechuudha. Ngaa baqa ngaa. Mee fidimee akkamitti akka baaseen fuuldura kana nutti qaba. Ana do abuna saa kashiitta koofte xiqqoo dura este gubate moo lakki diimaa isaatti baaste waan gubate fakkaata malee diimaa isaatti baaste mucaan jechuudha. Argitanii nakkatti ishiin baaste biddis baay'eetti baay'ate xiqqoo biddi seeneera. Haa ta'u baay'eetu kun namatti tola dhugaa. Egaa beenuuti jabanaa keessa baafadhu lafuun nuti jabanaan kee. Tuuta iji. Jabanaan ishees kun ammuma shiggeessu jechuudha. Tuuta ibidda irraa gosa. Bishaan fidiiti. Bishaan lolla'iiti. Jabanaa kee lolla'iiti. Jabanaa kee irra keewwadhu amma sitti danfu yookiin muqurquraan irra keewwadhu. Dafi. Bishaan irra keewwadhu kaamanatti muqurquraadhaan bishaan fidadhu. Dafi. Isaan irra keewwatu kaan muqurquraan ala jira. Isaan irra keewwadhu muqurquruma isa guddaa rakkoo hin qabuuti. Ishii xiqqoo mana sanan galcha biifa keessan kaata. Kunoo buna sumuutti jirti. Si gubaa su ta'e si guba. Qorreera. Qorree? Dhugaa? Tole biifoo.
Gaafa isin dhuftanii si abbaan nu bira dhuftanii buna isinii danfisaa nuti jedhin. Abbaan nu bira dhuftanii buna isinii danfisan nu. Hin danfistaan miti? Suuta itti ishee akkas rukunnatti. Hin hafe keessatti. Hin hafee? Bulleessite? Bulleessaan jira. Goobas. Kun buna siifan tumannaan diddee ofii isheetii tumaa jirti jechuudha. Garuu akka yoona kana tumuun isin geenye garuu na diddee dhugaa dubbachuuf yaa daawwattoota keenya na diddee jirti jechuudha. Ofii isheetii yoo tumte malee ittiin tolu yoo buusaasaas immoo ofii isheetii buustu malee ittiin tolu ciqicidha kunoo mana kana keessaa yoo buna danfifnu. Eenyudha? Kanan tuma. Bulleessi sirriitti. Anuuchi bulleessu? Bannaash. Bifooko. Harka kee eeggadhe gaa. Kana caalaa ol fuutee tumtaame. Ani immoo maaliin of fuute? Ishisuuta harka keeshee. Masti dhoos kakkammaa. Kunuutti naqee. Bishaanitti naqadhu. Bishaanitti naqu. Maa qorraa taaree sadi mu qorqoraa sama qorqoraatti naqi. Dandeessaa fuutaa? Sugube maa? Anuutti si naqu? Sugube? Isa anuutti si naqu. Meeda kan gubu. Maali? Geesafte? Gaara? Anuma mul'inaa dhaante. Anuma afisatu dhugaa. Isti? Goe. Jabanaa isaa muumbiiftuu geessi kun hon argitu. Kun anatti irra kaa'ee fi isheen immoo qo'ee xiqqoo ishee dabalasa. Bunni baay'eedha. Ammayyuu afeera gurguddaa. Dhugaa? Itti naqeen buna nambisiini. Shaficha lafa godha. Goobas beeku. Kunuutti naqee. Naqxee hundasa. Biddatti naqxee. Biddatti naqxee. Fuudhi kaa shafoosa kana maal asiin jala lafa godhe. Baqqaan gaa. Lafa godhama. Kanatti ta'a. Kita mana gitu? Akkami bunni kee furdaadha moo qallaadha? Qallaa. Qallaa bunni kee bareeda moo fokkisaadha? Bareeda. Bareeda. Akkuma barbaaddetti nu obaasi. Akkuma feetetti nu obaasi bifoo. Miiko. Akka barbaaddetti nu obaasi. Shi? Mi'eessis, busheessis,
bareechis fokkisiisis innunna nuti rakkoon qabu dhiqamaadhaan bar dhiqeera dhiqeera bar dhiqeen meekaayee biikoo dhiqamaadha bar dhiqamaadha saree koshee Uga. Kut. Kut. Akka seduraan ganan falle garuu jabanitti hin gadhitti wayti. Bishaan bane moon cufe. Neen dhiqaa ka'aanis. Gana fale gana fale. Ittuna qeera warraana qeebisha. Amma gana falak. Jabanaan isa shinti danfistuudha kuni. Inna gana falu kai isatti naqattashi. Nagni cabaadha nan biten qulaalii biteetani kun cabaa ta'e asirraa taa'u qobooda si xabbasashi. Shibiko. Sifan xabbasas. Hamma fuudhi kun. Danfitee jabanaani bunni biiftuu danfee jira akkuma argitan kana. Kun mucaan koo bunana danfistee jirti. Yoona shinna akkas godhan. Akkamitti akkanuu asii fachi raasin innaa buustushi. Qararsiisiti sukkaar siifan kennaa qofa. Kanatti naqu? Anu siifee fida qodaa isaatti jedhe. Irra godhee. Buusi amma.